Argitanii, tapha nuti taphanne sanii miti kan isaan taphachaa jiran. Miti? Waan bareedu isinitti hin fakkaatu? Oh, namatti tola. Kottaa kaa! Kottaa, tapha isaanii ilaalla. Kunoo ijoollee Gammee fa'aa bira dhufnee jirra. Egaa isaanis immoo tapha bareedaa kunoo taphachaa jiru. Ahaa. Taphachaa jirtu? Ee. Kunoo nuti immoo tokkoyyee lamooyyee taphachaa jirra. Takkooyyee lamooyyee? Oh, bareedduun tun barsiisaa jirti. Takkooyyee lamooyyee lamarraan kulaankul jechaa jiru. Mee akkamitti taphatu walumaan ilaallaa, taphni kunis ni bareeda. Anis isaan wajjin taphachuun barbaada qophichi. Qophii leellootii Adaadoo, baga nagaan dhuftan. Ijoollee argattee nu fudhattee badde. Maarree? Egaa ijoollee yeroo boqonnaa kana keessatti maatii isaanii hojii gargaaraa. Haala kanaan immoo tapha ijoollee garaagaraa taphachaati kan isaan jiranii. Tole, mee tapha kana walumaa wajjin haa taphannu? Ee, haa ta'aniiti haa taphatanii, taphichi maal fakkaataa walumaan ilaalla. Miila diriirfatanii, taphni akkanaa kun lakkoofsa ijoollee ni barsiisa. Achumaanis naamusas hin barsiisa jechuudha. Bareedduu koo, hundi isaanii haa ta'aniiti hin barsiifta. Tole, taa'amee diriirfadhaa. Dhaloota barsiisaa, isaantu biyyaaf, isaantu biyyaaf bortaa gaaddisaa. Leelloo. Een ijoollee, egaa isin naannoo keessanitti taphoota akkamii taphattu? Egaa ijoolleen kun bakka horii tiksanitti yeroo gannaa kanas maatii isaanii gargaaraa taphoota garaagaraa taphatu. Taphoota sana keessa akkuma jennee tokkooyyee lamooyyee jedhama. Mee seerri isaa akkamii, akkamitti taphatama kan jedhu immoo nu taphachiisuuf jirti. Ammayyuu nu faana tura. Takkoyyee lamoyyee lama kuleenaa kulaaku boo araboo siilee siilili kaaruu fincire. Takkoyyee lamoyyee lamarraan kuleenaa kulaakul baaboo araboo siilee siilili kaaruu fincire. Takkoyyee lamoyyee lamarraan kuleenaa kulaakul baaboo araboo siilee siilili kaaruu fincire. Takkoyyee lamarraan kuleenaa kulaakul baaboo araboo siilee siilili kaaruu fincire. Takkoyyee lamoyyee lamarraan kuleenaa kulaakul baaboo araboo siilee siilili kaaruu fincire. Takkoyyee lamoyyee lamarraan kuleenaa kulaakul baaboo araboo siilee siilili kaaruu fincire. Takkoyyee lamarraan kuleenaa kulaakul baaboo araboo siilili kaaruu fincire. Takkoyyee lamoyyee lamarraan kuleenaa kulaakul baaboo araboo siilee siilili kaaruu fincire. Takkoyyee lamoyyee lamarraan kuleenaa kulaakul baaboo araboo siilee siilili kaaruu fincire. Egaa ijoollee, baay'ee namatti tola taphni isaan taphatanii. Amma hundumti keenya teenyee tura argitamini, gaafa darabeen nu ga'ee maal jedhu miila mimme jedhame. Takkoyyee lamoyyee lamarraan kuleenaa kulaakul baaboo araboo siilee siilili kaaruu fincire. Gaafa akka jedhamu ijoolleen namni hundumtuu miila lamanuu irra gaafa gahe akka kanatti jilgeenfata jechuudha. Mee maaliif jilgeenfatame? Maaf jilgeenfata? Jarri moo amma takkoyyee lamoorra jennee mitiire, nama irra dhaabate sun luka takka akkan deeffata. Ammallee takkoyyee lamooyyeen jedha, an dhaas dhaabata. Achi maal nyaattedhaan, daabboo jedha, maal dhugdaan, shaayii jedha. Yoo akkan callisee dhaabate mo'ataan ta'u, yoo akkana taale immoo mo'ataa ta'a jechuudha. Baay'ee gaarii. Argitanii ijoollee, seera isaa. Egaa mee eenyuun mo'amaa, eenyuun mo'ata kan jedhu immoo waliin ilaalla. Amma turtiin keessan nu faana ta'u. Tole, waamiin mee. Wuchi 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 wuchi. Maal nyaatta? Maal dhugda? Abbaa Mangashaa gara gala. Wuchi wuchi wuchi. Maal nyaatta? Maal dhugda? Abbaa Mangashaa. Wuchi wuchi wuchi. Maal nyaatta? Maal dhugda? Abbaa Mangashaa. Wuchi wuchi. Maal nyaatta? Maal dhugda? Abbaa Mangashaa gara gala. Wuchi wuchi wuchi. Maal nyaatta? Maal dhugda? Abbaa Mangashaa. Bucha bucha bucha. Maal nyaata? Daabboo. Maal dhuudha? Abbaa Mangashaa. Maal nyaata? Maal nyaata? Maal nyaata? Maal dhuudha? Abbaa Mangashaa. Gara nagal, gara nagal, Gara na gori. Gara nagal. Warri isaan kun harka dhayadha isaan tumaate. Isa kana bichaadha kan Inni maaliin moote. mo'ame mee natti himi. Inni kun yoo achii dhufu maal nyaatta jennaan Abbaa Mangashaa naan jedhe waan ta'eef hin beeku waan ta'eef mo'ataa ta'e akkanumatti dhaabatee na laale. Mee seerri isaa gaafa maal nyaattadha maal jedhu? Maal nyaatta daabboo jedhama, maal guddaa jedhama, shaayii jedhama, Abbaa Mangashaa jedhama, akkanatti ol kaa'e. Ol utaaluu baannaan mo'amaadha jechuudha. Kanaaf inni kophaa isaa mo'ame. Mee milee isaa kennaafi. Egaan ijoollee, akkuma argitan egaa taphni kun baay'ee namatti tola ture. Tokkooyyee lamooyyee jennee jalqabne. Abbaan irra ga'e miila isaa kaasee jilgeenfatee, isa booda isheen seera isaa eegsisiista jechuudha. Kan mo'ate akkaataa inni itti mo'ate, kan mo'ame immoo akkaataa inni itti mo'ame argitaniittu. Egaa taphni kun baay'ee namatti tola. Ijoolleen haala kanaan maatii isaanii hojii amma danda'an deeggara. Akkasumas immoo yeroo horii tiksan bashannanaatti kan isaan oolani. Qophiin keenya itti fufee jira, ammayyuu nu waliin tura.